onne jibbaan kuttee qulqulleessee baasee buutee jaalalani. Onne jibbaan kuttee qulqulleessee baasee buutee jaalalani. Shamaa herga fuudhee jirtu kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota koo nageenya koo jaalalaa fi kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin bira naaf haa ga'u isiniin jechuun jaaladha. Turtii yeroo dheeratiin booda guyyaa har'aa kana deebi'ee dhufeetiin jira. Bagaa nagaan eegdanii anis nagaan dhufeetiin jira. Bakka jirtan hundatti nageenyi fi jaalalli isiniif haa jiraatu. Isin biraa hin dhabamin isiniin jechuun jaaladha. Egaa kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota koo guyyaa har'aa kanas viidiyoo haaraadhaan walitti deebineetii jirra jechuudha. Egaan kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo guyyaa har'aa kana ammoo viidiyoo keessatti sagalee wayii isin dhageessisa. Sagalee gaariidha jedheetiin yaada. Gaarii yoo isiniif ta'e laayik naaf gochuudhaan akkasumallee yaada keessan naaf barreessuudhaan natti himtu jechuudha. Egaan yeroo ammaa kanatti sagalee kana isin dhageessisaa jechuudha. Jaalala dhiisee dhalli namaa jaalala dhiisee dhalli namaa natti fakarsa. Jaalala dhiisee dhalli namaa jaalala dhiisee dhalli namaa natti fakarsa. Jaalalli baay'atee jaalalli baay'atee. Jaalalli baay'atee firii gargaartee. Jaalalli baay'atee firii boqonnaatee. Onnee jibbaan kuttee qulqulleessee baasee buutee jaalalani. Jaalala dhiisee dhalli namaa natti fakarsa. Jaalala dhiisee dhalli namaa natti fakarsa. Onnee jibbaan kuttee onnee jibbaan kuttee.